ላገናኛችሁ ነበር። ቻው በቃ አስሊያችን መልካም እድል። Bye bye። ቻው madam፣ አይዞሽ። አጆካ madam፣ አጆካ። Yes madam ጅበቴ። ሰላም ነው ኢድሪስ። እንዴት ነህ brother? አማን ነው። ተዘጋጀ። እንዴት ይመስላል? ፈራ ይመስላል። ካንትል እናድርግ ጨዋታው። አ ከፈራ ችግር የለም። ካንትል እናድርግ። ፊትህ ላይ ፍራቻ ነው የምታየው። እኔ ፍራቻ የለኝም። እኔ የለቅስ ነበርኩ ኦሮሞ ክልል። እ ይህን ፈርቼ በጥበጥ። እናንተ ምልቁ። Strategi taphatti masli. ቆይ መቲ ያፉ ጉዲ ስትራቴጂ ነtti በይ ila waan gootan amma hundi keessan yoo akka carraa silkiin keessan ka allagu ta'e, akka carraa silkiin keessan ka allagu ta'e, ka neetworkiin isin biratti rakkoo ta'u ta'e, bayaatiniin deebi'a. Isinii galee miti? Gurbaan kun ይሄ የማንነት ጉዳይ ነው። Gurbaan kun feematoota keenya nama lama bashitaa godhe. Ijoollee baay'ee moo yeroo baay'ee nu mooyan. Isinii galee miti? Amma namni aganuma hin gala. Ol hin dabalina, 100,000 irratti hin salphattanii gubbaarraa laala warri fudhatan. So kanaaf hundi keessan itti qophaayaa, itti qophaayaa. Wanti ara nu barbaannu maa inni wal eegaa turre osoo hin taane just mooyachuudha. Kanaaf dabiliin akkuma eegaleen waan qabdan itti dhadhayuudha jechuudha. Jarri istiraateejiin jara akkam isin godhan beeytanii? Dabiliin eegalee sekendii 5 10 xiqqoo hin turan. Akka jarri isin homaa kennaan jiran qabxiin jaraa xiqqaadha isin jettan. Yeroo sekendiin dhumatu walii hidhanii 2 miliyoona 3 too namuma sadiitu miliyoona gadhiisa. 10 miliyoona baanii jechuun jala. Nuti immootu humni keenya baay'ina keenya waan ta'eef waan qabatanii dhuftan akkuma dabiliin eegaleen itti cufa, qabxiin isaa akka mul'atu hin barbaadu. Insha Allah rabbira nu haa oolchu. Warri waan gootan hin qabne tap tap godhaa, irra deebi'aa, share walii godhaa, copy link godhaa, irraa banaa hin gaafadhaa, walitti dhufne jechuu eegaluuf lolli. Idris! Idris! Asli.